Biyatin waggoota dheeraadhaaf wal qixxummaa sabummaa, nageenya, misoomnii fi dimokiraasiin dhabamee sirna cunqursaatiin gidirfamaa turteetti. Uummanni Oromoos mallattoolee eenyummaa sabummaa isaa, aadaa, afaanii fi seenaa boonsaa qabu sirna cunqursaa humnaan irratti fe'amee tureen jireenya gaddisiisaa fi hadhaawaa keessa jiraachuudhaaf dirqameera. Uummanni Oromoo erga sirni cunqursaa sun irratti fe'amee kaase bifa garaagaraatiin sirna mormu irratti qabsaa'aa tureera. Inni kun meeshaalee waraanaatiin, inni kun ammoo ogummaa qabuun sirnoota mormurratti qabsaa'eera. Keessattuu qabsoo Oromoo Arfan Qalloo bara 1954 magaalaa Dirree Dhawaatti aadaa fi aartii irratti xiyyeeffate adeemsifamaa ture keessatti artistoonni Oromoo hangafoonni aartii ammayyaa seenaa Oromoo isa jalqabaa ta'e hundeessuudhaan hojii boonsaa hojjetan sirna nama nyaataa darbe keessatti artistoonni wareegama kaffalanii fi bu'aa bayii cimaa keessa darbanii seenaa qabsoo Oromoo keessatti yoomiyyuu yaadatamaa jiraatu. Mootummaan naannoo Oromiyaa dhaabbata dimokiraataa uummata Oromootiin hoogganamu seenaa aadaa afaaniif aartii Oromoo sirnoota darbaniin ukkaamsaman deebisuun hojiilee boonsaa hojjetee jira. Hojjechuu qofaan kan dhaabbate osoo hin taane afaan Oromoo afaan teeknoloojii fi saayinsii akka ta'u aartiin Oromoo waltajjii addunyaatti akka dorgomaa ta'uuf hojiin bal'aan hojjetameera. Hojii kana cinatti artistoota hojii fakkeenyummaa qaban badhaasuunis guddina aartiitiif ga'ee olaanaa ba'aa jira. Badhaasa addaa mootummaan naannoo Oromiyaa kaleessa galgala Dr. Kabajaa artist Alii Birraatiif sirna addaa galma abbaa gadaatti qophaa'e irratti kenne hojii kanaaf fakkeenyummaa guddaadha. Dr. Kabajaa artist Alii Birraa waggoottan 50 darbaniif guddina afaan aadaa fi aartii Oromoo keessatti seenaa galmeesseen sirna ayyaana waggaa 50ffaa isaa bulchiisni mootummaa naannoo Oromiyaa mana jireenyaa birrii miiliyoona 5 magaalaa Bishooftuutti ijaarsisee fi konkolaataa ammayyaa V8 badhaasee jira. Badhaasa kana kan kennan pirezidaantiin bulchiisa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Muktaar Kadir kan jedhan qabsoo uummata Oromoo dhaloota irraa dhalootatti dabarsaa dhaabbata dimokiraasummaa uummata Oromootiin karaa sirrii qabatee milkaa'ina olaanaa irra ga'e kana keessatti ga'een aartii guddaa waan ta'eef artistoota karaa sirrii saba Oromoo fayyadu qabatanii uummata waliin ta'anii hojjechaa turanii fi hojjechaa jiran hundaaf ulfinaaf kabaja guddaan qaba jedhaniiru. Mootummaan keenya artistoota qaama uummataa ta'anii guddina aadaa misoomaa fi dimokiraasiif tumsaa jiraniif fedhii bohaartii uummata keenyaa guutuuf kaka'umsa olaanaan hojjechaa jiran bira dhaabbatee gama hundaan deeggaruu kan itti fufu ta'uusaatis carraa kanaan irra deebi'ee mirkaneessuun barbaada. Pirezidaanti Muktaar artistoota sirnicha irratti argamanii fi saboota garaagaraatiin osoo hin argamin afan badhaasa kana akka kan isaanii ta'etti ilaalanii jajjabaatanii uummata isaanii tajaajiluu akka itti fufan hubachiisaniiru. Dr. Kabajaa artist Alii Birraa erga badhaasa kana fudhatee booda kutannoo qabaannaan wanti bira hin gaamne hin jiru jedhee jira. Waan godhanii irratti amananii ittiin deemuun waan guddaa ta'uu isaatiin jireenya irraa baradhe. Jireenyaatu na barsiise. Kanaafuu namootu waan goonu hundatti tattaafachuudha. Waan hundumaafuu galma dhawuu hin oolu jechaadha. Waan barbaanne hundumaa qindeessitoota ayyaana kana bareechan hin dandeenye maaliifi zamana dheeraa sirbee waggaa 50. Kanaafuu dhiibbama irraa garagalaa maraa warri Itoophiyaa. Hiriyootnii fi jaallattootni isaa biyyoota garaagaraatii dhufanii fi artistoonni kutaalee biyyattii irraa gammachuu isaa qooddachuudhaaf dhufan baga gammadde hedduu siin boonna jaalalaa fi kabaja siif qabnus baay'ee olaanaadha jedhan.